Taphataa beekamaa addunyaa tana raas mucaa abbaa gadaa kan ta'e Saadiyoo Maaneen ijoolleteen kennuma mucaa eessa dhalate mucaa warra qarcaati haati buleera abbaa isaa warra shaashamannee abuyyaa isaa shawaa amboo mucaan kenna maqaa isaa qara sabboona magaadaas sabboonuma magaadaa faranjiin fuutee maqaa gabaasu jettee Saadiyoo Maaneetiin mucaan kenna. Angoolii ni gaafa kufa galcha Adaamarra jechuun istaadiyeemii Adaamaatti haga ammaa gooliin sun ajaa'ibu mucaan kenna. Bulii tana eegumnu saaksii dhiinya waan biraa hojii jammarre jechuudha. Barack Obamaan na dawwale gurbaa anka eenyutu naan jedhe. Isiiriiro yoo nu jenne Barack obsaa abbaa fi wallaalee anka eenyutu naan jedhe. Itti mare ati ka obsaa ta'edeen. Obsaa abbaa isaa obsaadha kenna namichi kenna kennu. Aktarii beekamaa yeroo ammaa tana biyya itti jiraatu jechuudha. Johiina Biraa. Johiina Biraa boora dhalate buloora guddatte deebee gara nageellee gujisan dabaree otoo akkas deemuu isaan ba'e shaakkisoo maree Indiyaa dhaqee jechuudha. Johiina Biraa maqaa isaa qara Yohaannis. Yohaannis jechuudha. Yohaannis Abiraami. So Yohaannis Abiraami kiristaana. Eente kenna jechuudha. Ijoollee gujiitti asuma buloora fa'aa guddate. Jaarsa ammaa jechuudha. Maaliik Ambaar nama kenna. Indiyaa bulchaa ture waan nama ajaa'ibaa jechuudha. Bulchuu qofaa mootii Indiyaa fuudhus kannannee guutuu abarraa reefii tana intala itti fuudhee dhufe. Fuudheetuma fide intala jechuudha. Ijoolleen jechuudha. Nama keessa anala deena kanan na eegaa fuudhuun nafu. Ijoolleen fuudhuun na intala itti fidee dhufuun nafu. Nama keessa nu wallaalee kana. Dhiira haati deeta nama gurraacha hamaa ni gooloo kaantee jechuudha. Kaantee amala isaa keessa inni qarca dhalate horiin galaana guddate galaana karaa galaanaa kana guddate jechuudha. Kaanteen yoo dhugaa dubbanne gaagura 200 namaa gadi hin qabu. Loon 150 ol qaba. Loon horii horsiisaa jechuudha. Ni gooloo kaantee damma jaalaturraan kan ka'e gaagura guyyaa kana guutuu ba'atee oola. Ni gooloo kaanteen kenna mucaa kenna ka ta'e jechuudha. Eboo qabatee horii tisaa. So kaanteen akka malee waan damma nyaatuuf humna qabu. Oromoo mucaan keessa nigidee jalqabeera daldala jechuudha. Laal. Ekspoortii fi impoortii jalqabeera mucaan keessa Oromoo. Mucaan keessa hin jabeessa.